Dhaamsee qabaa hidha beektotarraa, dhaamsa koo gaheeni Oromoota maraa. Yoo lubbuun jiraanne turrullee wal gaarraa, bakka dootti gorii na jedhii na daraa. Harrayyuu jalqabii shama waliin gahii bara walaas gorii kamiseen kullay mormor gamaa cahee bahii waan baraatti dhimmiif dambi doolloo gidaamiif najjootti namuudhaan fedhee oduu isaanii dabee hadaraa kee hafee. Jimmaa fi Aggaaroo mattuudhaa fi gooree amsanaa qunnamii dagattee kan tarree manneen baadiyyaadha kayuu dadhabdullee Gujii fi Booranaa Arsiidhaa fi Baalee hundanaa dubbisiitii miidhagtaa'ee dhibaminaaf jedhee. Iddoo baay'ee qaba hidha beektotarraa, dhaamsa koo gahee Oromoota maraa. Dhiyootti injifannoon wal qunnamuuf jirra, ja'inaatti himee hawwiif yaada garaa. Waanoowwan koo baay'ee kalee biyyaa ba'e jiraachuu dadhabee bakka toota ta'e Eeniyaaf jabuuti Suudaanii rakkatu addunyaa cufannaa inni kadirmattu meeqatu dhabamee akka bahee nafee lafa meenya kufee. Dallayaa jiraatu nu gidduutti ijaarri Oromiyaa guutuu keessa naaf barmaari. Afamma kibbaa bahaa fi dhiyaatti Awurooppaa fi Ishiyaa kanneen Ameerikaatti. Sabboontoota maqii hawwii waliin tuqee dhimmimaan koo haqee. Shakkooya sarriiti. Baala daamii shakkooya sarriiti. Haawwan keenya keessa kuma akka lamoota. Ilkaan keenni goda tumaa moodalooti. Yoo dhalootaa toli yoo tumaa tortori. Haawwan keenya kuma maaliif kaalamoota. Ormeen gaanaa dhufe qileensi darbata. Shakkooyaa sariiti. Shakkooyaa sariiti. Baala daamii shakkooyaa sariiti. Baala daamii shakkooyaa sariiti. Barattoota Amboo kanneen yuunivarsiitii Naqamtee Fileeqaa Gimbitti Simtanii Najjoof Dambi Doolloo Qidaamis kaaftanii ibidda dhaamsuudhaaf hiriira baatanii wayyaanaa nyaatu rasaasaan dhumtanii shakkooyaa sariiti shakkooyaa sariiti. Baala daamii shakkooyaa sariiti.